Namni Rasuula Rabbii jaalattan, namni Rasuula tuquun isin dhibamsiisu laakkobsa tokko tokko naa barreessaa mee. Namni Rasuula Rabbii tuquun isin dhibamsiisu isin aarsu. Maashaa Allah. Kun sagantaa ijoollee lafaa dhufaa ta'an yookaan ijoollee abdii boruu ta'aniin sagantaa isinii dhiyaataa jiruudha. Sagantaa mata dureen isaa Risaalaa jedhamee moggaafame. Sanbata galgal yeroo hunda sa'aatii 2tti kan isin bira gahuudha. Isinis sagantaa kana hordoftanii akka waa irraa barattan abdii guddaa isinirraa qabna. Akkuma beekamu seenaa Rasuula Rabbii aleyh salaatu wassalaam eegallee jirra yoo yaadattan ta'e. Kutaa darbe keessatti akka isaan abbeeraa isaanii biratti galanii abbeeraa isaanii biratti guddatan, ammas akka abbeeraan isaa ijoollee isaa caala isa jaalatu ilaallee jirra. Abi Xaalibis akka malee waan isa jaalatuuf jecha bakka deemu hundatti uf jalaa hin hambisu. Guyyaa tokko osoo daldalaaf biyya Shaam Rasuula waliin deemuu namticha moloksee warra Nasaaraa tokkotti dhufan. Innis daldaltoota keessa deemuudhaan harka Ergamaa keenyaa aleyh salaatu wassalaam qabuudhaan kun irra caalaa aalama hundaati. Ergamaa Rabbii aalamaati. Kan Rabbiin aalamaaf rahmataan erguuf jiru jedheen. Maaltu si beeksisa jennaan yeroo isin tabbarraa as baatanitti dhagaa fi muknillee ni sujuuda. Isaanis yoo nabiyyoota argan malee hin sujuudan jedheen. Wanta kana ammoo nuti kitaaba keenya keessatti ni beekna. Ammas ceekuu isaa irraa hamartii nabiyyummaattu jira jedheen. Yahuudaf Roomaanotarraa waan sodaateef deemsa gara Shaam deemaa jiru san dhiisi. Abaa Xaalibiin deemsa gara Shaam deemaa jirtu san dhiisi Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam qabadhu gara Makkaatitti deebi'i jedheen. Abaa Xaalibis ni deebi'e. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam nama yatiima abbaa fi haadha malee guddatan waan ta'aniif abbaa fi haadha isaanii irraa homaa hin dhaalle. Namni tokko jiraachuuf waa isa barbaachisa. Nabi Muhammad, Sallallaahu aleyhi wa sallam, maaliin jiraatan, maaliin guddatan, maal nyaatanii maal uffatan jechuun keessan waan oolamuu miti. Akkuma beekamu yeroo warra Banii Sa'd bira turanitti obboleeyyan isaanii kan garaa hoodhaa, kan harma tokko waliin hodhanii waliin waliin guddatan re'oota eegaa turan. Yeroo gama Makkaa deebi'anis warra Makkaatiif maallaqaan eegaa turan. Re'ee eeguun ammoo xiqqeenna isinitti hin fakkaatin. Maaliif yoo jettan, re'ee eeguun sunnaa nabiyyoota hundaati. Nabi Muhammad, Sallallaahu aleyhi wa sallam, akkana jedhan, Nabiyyii kamuu ta'ee namni osoo re'ee hin eegin ummatatti ergame yookaan guddate hin jiru jedhan. Re'ee eeguun sunnaa nabiyyoota hundaa waan taheef isaaniifis jalqaba jiruu isaanii ture. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo ijoollummaa isaanii Sa'iibii fi ilma abbaa Sa'iib waliin daldala eegalan. Innis Nabi Muhammadiin sallallaahu aleyhi wa sallam hiriyyaa dhugaa godhate. Nabi Muhammad waan namaan hin kijibneefi namaanis waan hin mormineefi. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam ijoollummaa isaanii irraa kaasanii osoo hin ergamin durallee hanga jiruu isaanii haqa namaa hin fedhan, waan haraamas ni eeggatan. Haga namni hundi Muhammad Amiin yookaan Muhammad amanamaa jedhaniin takka gahan. Haalli Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam bareedaa fi amala gaarii akkasuma barnoota guddaa uf keessaa qabuudha. Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam haalaa fi amalli isaanii ta'uu gaafa argan Kadiijaanis daldala isii irratti mindeessitee fi hojii jalqabsiiste. Yeroma kana adeemsa adeemsa keessa Rasuula Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam Kadiijaan Rasuula Rabbiitti sallallaahu aleyhi wa sallam itti heerumuu feete. Yeroma kana Kadiijaan hiriyyaa takka qabdi turte. Hiriyyaa tana itti ergattee akka Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam isii fuudhu barbaadde. Ammas Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam deemee abbeeraa isaatti hime. Abbeeraan isaatis tole jedhee deemee gama abbeeraa Khadiijaa dhaqe. Abbeeraan Khadiijaatis tole jedhee mahrii gaala kudhaniitiin nikaaha hidhaniif. Yeroma kana waan nama dinqisiisu Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam yeroo isaan Khadiijaa fuudhan umriin isaanii waggaa 25 yommuu ta'u umriin Khadiijaa ammoo waggaa 40 dha. San dura ammoo gurbaan Axiiq Aa'is jedhamu isii fuudhe. Isa boodaanis erga inni du'ee gurbaan Abu Haalat Atteymiin jedhamu isii fuudhee, innis ilma tokko irraa argatee, innis hin du'e. Erga inni du'ee gurguddoowwan Qureeyshaa isii fuudhuu irratti baay'ee bololaa turan. Isiin garuu hunda isaaniituu diddee Ergamaa Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam ufii filattee itti heerumte. Erga isaanitti heerumtellee waan warreen isii duraatii fi isii boodaa isiif hawwan hedduu milkooyte. Isiinis dubartii jalqabaa tan Rasuulaa Rabbii aleyhi salaatu wassalaam jedhamuudhaan galmee seenaa irratti galmooyte. Ammas Khadiijaa dubartoota taawwan irraa wanni adda isii godhu Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam haga isiin jirtu dubartii takkallee irratti hin fuune. Ammas ijoolleen isaanii hundi kan isii irraa argataniidha. Ibraahim, Ibraahimiin Maariyaa irraa kan dhalate malee ijoolleen isaaniitis Abdallaah, Qaasim, Ruqayyaa, Zeynab, Ummu Kulsuum, Faaximaa fa'a. Walumaa galatti ijoolleen Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam ijoollee torba, dhiira sadi'ii fi durba afuriidha. Ijoolleen dhiiraa Rasuula Rabbii aleyhi salaatu wassalaam daa'imummaadhaan irraa duute. Tan durbaa ammootuu nabiyyummaa isaanii dhaqqabdee duute Faaximaa malee. Faaximaanis isaan du'anii baatii jahatti duute. Yeroo umriin Rasuulaa sallallaahu aleyhi wa sallam waggaa 35 ga'utti galaanni yookan lolaan guddaan tokko dhaaba Ka'baa caccabsee ture. Achi durallee ibiddaan laaftee turte. Sababuun san gurguddaan Qureyshaa haarohomsu irratti walii galan. Baajata ittiin haarohomsanis ramadan. Diiguu sodaatanii jennaan Waliid ibnul Mughiiraan nama toltuu dalagu Rabbiin hin balleessu jedhee diigutti seene. Achumaan gurguddaan Qureyshaa dalagaa adda addaa gosa hundaafuu kennuudhaaf diigu hanga maqaama Ibraahim gahanitti diigutti seenan. Achumaan gurguddaan Qureyshaa dhakaa baatanii itti fiduu eegalan. Rasuulli Rabbiillee sallallaahu aleyhi wasallam warra dhakaa baate irraahi. Ijaaranii, Jarmani, wayta Hajarul Aswadiin bira gahan hundi gosaatuu kabajaaf ulfina waan barbaaduuf nuti kaahaa irratti wal dhaban. Hanga achi keessatti wal lolan takka gahan. Dhuma irratti Namni hulaa kanaan jalqaba seene nu haa araarsu jecha jedhu irratti walii galan. Murtii Rabbii ta'ee namni hulaa saniin jalqaba ol seene Ergamaa keenya aleyhi salaatu wassalaam ture. Akkuma murtii isaanii yeroo isaan dhufan dubbii kana itti himan. Isaanis walii galanii isaan araarsuudhaaf murteessan. Uffata gubbaan uffatan ufirraa baasanii lafa afanii fidaa dhakaa asirra kaahaa jedhaniin. Achumaan gurguddaa Qureeyshaatiin Matootii keessan yookaan hangafa keessan baafadhaa jedhaniini huccuu qacce qaccee qabadhaa jedhaniini bootaa isii san fidan. Achumaan wayta achi gahan harka isaanitiin fuudhanii boota isaatti deebisan. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam yeruma ijoollummaa isaanii irraa kaasanii aqliin isaanii nagaya, humni isaanii guutuudha. Haalli isaanii faarfamaadha, amalli isaanii bareedaadha. Dhuga dubbataa namaati, amanamaa namaati, naamusa qabeessa namaati. Akkasumas hayyummaa, gootummaa fi beekaa tahuu wajjiin namni isaanitti qixxaatu hin jiru. Isaanis haalaa fi amalli isaanii kana fakkaata. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam gosa isaanii irraa adda bahanii kophaa isaanii Rabbiin gabbaruu filatan. Waggaa keessa baatii tokko akka adda bahan murteessan. Baatii Ramadaanaa keessa gaara Hiraa itti galanii kophaa isaanii Rabbiin gabbaruu eegalan. Asitti kan wahyiin itti dhufuu eegalte. Aa'ishaan radiyallaahu anhu hadiisa isii keessatti Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan jetti, Jalqaba yeroo wahyiin natti dhufuu eegalte Maleykaan Jibriil natti dhufee qari'i yookaan dubbisi naan jennaan dubbisee hin danda'u jennaan hanga rakkoon narra gahu takkaa hacuucee na qabee gad na dhiise. Dubbisi naan jedhe. Ammas ani dubbisee hin dandahu jennaan hanga rakkoon narra gahu takkaa hacuucee na qabee gad na dhiise. Dubbisi naan jedhe. Ammas ani beekee hin dubbisu jennaan akkuma reefuu san na hacuucee gad na dhiise. Yeroma san suuraa Al-Alaq aayaa jalqabaa shanan narratti qara'e. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam osuma onneen isaanii dhawattu gara manaa deebi'anii Kadiijaa haadha mu'mintootaatiin natti haguugaa, natti haguugaa jennaan itti haguugan. Booda ol jedhanii yaa Kadiijaa! Ani lubbuu kiyyaaf sodaadhe jennaan Kadiijaan haadha mu'mintootaa akkana jechuun qalbii isaanii qabbaneessite, Wallaahi Rabbii kiyyaan kakadhe Rabbiin yoomuu isin hin xiqqeessu jetteen. Guyyaan sun baatii Ramadaanaa gaafa guyyaa 21 ti. Kana jechuun halkan barakaa qabdu halkan Leeylatul Qadri turte. Hadiisonni qulqulluun sahiiha ta'an akka jedhanitti guyyaan sun guyyaa Wiixataa yookaan guyyaa Isniinaa yookaan guyyaa hojja duree osoo fajriin hin jalqabiniidha. Kana jechuun dhaloota Nabi Muhammadii keenna irratti gaafa guyyaa 21 guyyaa Wiixataati. Sana booda yeroo xiqqoodhaaf wahyiin addaan cite. Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Gaafa tokko osoo gaara Hiraa'i bu'ee deemaa jiruu sagalee lallabbii takka dhagahe. Achumaan duraa fi duuba, bitaa fi mirga kiyya ilaalee homaa hin argine. Ol ilaallaan malaa'ikaa gaafa duraa samii fi dachii jidduu kursii irra taa'u arge jedhan. Sana booda rifadhee sodaadhaan guuttamee lafatti kufe. Achumaan Aa'ishaa bira deemee natti maraa, natti maraa, natti maraa jedhan. Sana booda Qur'aanni suuraan Al-Muddassir aayaan jalqabaa shanan yeroma san narratti buute jedhan Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam. Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam suuraan jalqabaa tan isaan ajajje yommuu taatu, suuraan lammaffaa ammoo tan ummata gara gara amantii Islaamaatti yaamtuudha. Kanarraa ka'uudhaan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam gosti isaanii gosti Qureeysha gosa akkaan jallattuu fi gosa of tuultu akkasumas gosa ana male jettuudha. Kanarraa ka'uudhaan gosti tun yommuu rakkoon takka itti galte furtuun isaanii yookaan ammoo araaramni isaanii seeyfii yookaan billaa kan taheedha. Kanarraa ka'uudhaan Nabi Muhammad sallallaahu aleyhi wa sallam akka itti geessan dhabanii jennaan dhaamsa yookaan ammoo da'waa dhoksaa jalqaban. Yeroo kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amantii Rabbiin itti kennee gama ummataatti geesse kan gama Khadiijaa geesse. Khadiijaanis tole yaa Nabiy Allah sirraa fudhe jettee ni irraa fudhatte. Itti aansuunis jaalallee isaanii kan akka obboleessa ofiitti ilaalan Abubakar Siddiiqin bira geessan. Yeroo kana Abubakar Siddiiqis hin fudha si waliin dhaabadha jedhee irraa fudhate. Itti aansuunis ilma abbeeraa isaa kan ta'e Alii bin Abi Xaalibitti fide. Ali bin Abi Xaalibis nan fudha jedheetiin amantii kana tokkummaadhaan fudhatee itti fufe. Yeroo kana ammas deemanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zayd bin Haarisitti fidan. Zayd bin Haarisis eeyyan hin fudha jedheetiin fudhate. Hayyoonni yommuu dubbanitti namoonni afran kunniin namoota rasuula Rabbii fi Rabbiin bira jaalala guddaa qabanidha jedhan. Hin xumuramne seenaan nabii keenyaa hin xumuramus hanga kutaatti aanu walitti deebinutti nagahan nuuf tura. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. That podcast.